Ashama harka fuune obboleen kiyya hunda keessanuu salaamtaan tiyya ta'an irraa kaatee bakka isin jirtanitti isin haadha qabdu isiniin jecha walitti deebinee jiraan obboleeyyan kiyya. Warri mana kanaaf haarawaa taatan like, subscribe godhuu hin dagatinaan isiniin jaa. Warri family tiyya taatan immoo like godhuu hin dagatinaan isiniin jaa. Har'a walitti deebinee turtii ji'a 2 fi cinaa ji'a 2 fi cinaa walitti deebine jechuudha. Viidiyoo waraabuutti hin jiru, karaa liiviitiin shaqqalachaa jira jechuudha. Akkasuma obboleen kiyya, har'a maaliif walitti deebinee jettanii, har'a gammachuu dhugaa hedduu gammadii, hedduu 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 bakka ni jiraami dhiisame. Yaa Allah, yaa Allah, family, wallahi waan inni isiniin jiru hin qabu. Hedduu takkan gammadii, hedduu hedduu takkan gammadii. Maal yoo jettanii, subscribe kiyya 10,000 guutuu kiyyatti hedduu takkan gammadii. Family, akkaan gammadu kan na godhe isinii. Duraan dursee rabbii kiyyaaf galanni haa ga'u. Alhamdulillah, alhamdulillah, alaa kulli rabbii kiyyan galateeffadha. Itti aansee immoo hordoftoota kiyya warra baatii 2 fi cinaa keessatti subscribe kiyya 9800 karaa 11,000 deemu jiru jechuudha. Amma baatii 2 fi wayii keessa subscribe 9800 argadhe jechuudha. Wallaahi hedduu takkan gammadii, hedduu hedduu akka malee hin gammadii jechuudha. Akkasuma family, obsaaniin dhufa. Akkasuma family, irra deebi'ee warri anaaf gammaddan akka anaaf gammaddanitti rabbi isinaa gammachiisuun isiniin ja'a. Wallaahi akkuma suuraalee tana agartanitti karaa Facebookaatiinis hiriyoota kiyya, ijoollee biyya tiyyaa, ijoollee ganda kiyyaa, oh my God, wallaahi akkaan irra caalaa akkaan gammadu kan na godhe isin warra naaf gammadee. Wallaahi hedduu takkaan isin jaaladha, hedduun isin kabaja. Warri akkatti gammachuu tiyya na wajjin qooddattanii ana obboleettii teessan akkatti daran akkaan gammadu warri na gootan, wallaahi rabbi isin haa gammachiisun isiniin ja'a. Isinirraa gammadiin jira, wallaahi jechan dhabii. YouTube kiyya subscribe 10,000 harkadhee gammaduu gammadee bulee. Oh my God, ammas isin fiddanii naarratti dabaltan isinii galee walitti naa dabalamte jechuudha. San booda maaliin teere baqa numaan hin fanaddayiniin isiniin ja'a bar. Wallaahi hedduu hedduu akka malee gammadii. Warroonni kanatti naa gammaddan jechuu baqa jecha isiniif hin qabu. Galatoomaa, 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 galanni isinitti xiqqaata. Wallaahi hedduu isin jaaladha, hedduu isin kabaja. Warri karaa hundaan, karaa commentiitiin, karaa postiitiin, waa hundaan akkatti naa gammaddan hunda rabbi isin haa gammachiisu. Wallaahi hedduu isin jaaladha, ifirra isin jaaladha. Akkasuma family tiyya, warri subscribe kiyya subscribe naaf gootanii asiin nageessanis akka 100 ken ilaa 1 million b million akka nageessan abdiin isinirraa qaban isin jaa. Family, rabbii gaditti isin abdadheetiin isin jaa. Hedduun isin jaaladha, irra deebi'ee hedduun isin kabaja. Ammas nama tokko kaniin hin galateeffatin. Oh my God, wallaahi hedduu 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 nama tokko eenyu namsi Anawar, Facebooka isaa akkuma agartanii, obboleessa kiyya qaalii, ilma biyya tiyyaa, ilma ganda kiyyaa, tokkicha adeera kiyyaa, Anawar keenya qaalii, obboleessa kiyya qaalii, wallaahi jecha siif hin qabu. Hedduun si kabaja, hedduu si jaaladha. Obboleessa kiyya, naaf jiraadhu, waan nu jette arkadhu. Akkatti halkan guutuu irra bultee akka shaashaashaashaa naa gootee na gammachiisuu keetiif rabbi si haa gammachiisu. Jasaakallah. Wallaahi jecha siif hin qabu, jechi galatoomi jiru sitti xiqqaataan siin jaa. Hedduun si jaaladha, hedduun si kabaja, naaf jiraadhu obboleessa kiyya qaalii. Hunda keessanuu akkasuma family, amma maaltu hafe ni beetani? Obsaa, obsaa. Ammaan tana maaltu hafe ni beetani? Silaa keeka muranii beetani, keeka mureetiin jechuudha. Ani YouTube kiyya kana banee waan takka hin jeesinii galee wanni inni an jeesanessa. Gaafaa YouTube kiyya subscribe 10,000 guute, nama 10, yaani nama 10 waanan danda'u nin gargaaraa. Isin galame? Gaafaan 20,000 gees, nama 20 waan hin danda'u nin gargaaraa. Gaafaan 30,000 gees, akkasumatti ilaa hanga subscribeiin kiyya deemutti anis akkasumatti nama waan hin danda'u gargaara. Isin galee miti? Wallaahi Rabbi naaf haa guutu. Akkasuma family, ilaa hanga YouTubeiin kiyya deemutti akkasumaan isin ja'a. Ammas waanan jechuu fadhu, ammas family, sa'aatiin naafee akka narraa hin hafneen isinin ja'a. Sa'aatis waliin gunna. Inshaa Allah akka isin na wajjin jirtan abdiin qaba. Sa'aatillee ammaan tana dhiyaadhe, waa xiqqoomaan naafee. Inshaa Allah akkasiin isin jabbaleen kiyya. Amma maaliin godhu deemu ni beekani? Amma maal goona ni beektani? Family, wahiin fida. Awwaan tana dha'uun beeku, waliin dhoynaa jaa. Obsaan hin dhufu. Amma silaa keeka mureetiin, silaa keekaa mureetiin galee miti, keeka mureetiin akkasitti isinillee nyaachisee akkasi silaa akkasi ture. Ammaan tana waan tanaan fidedhee akkamitti dhawan hin beeku. Dhugaa akkatti dhawan hin beeku. Awwal marraa dhayaanii waan takka laalanii baran malee qalanii hin baran miiga. Amma asi yoo isiin dhawamuu didde jechuun asiin uriitiin ol faffacaasa. As uriitiin ol faffacaasa yoo isiin dhawamuu didde jechuudha. Yookaan mi'oos irraa baate madri waan itti jiru. Okay. Amma akkamittiin micciirama? Manni kiyya xiqqashaadha. Oh my God. Silaa amma jechuudha. Silaa 100K, 200K, 300K jee jechuudha. Ilaa miliyoona. Inshallah sanis itti dhaqqabna. Ammaan tana ni dhooyne dhugaa, family. Akkamittiin dhawan hin beeku. Dhugaa akkatti dhawan hin beeku. Yaani takkaan hin beeku. Way! Dhawamuu diddi. Bismillah. Yaa Allah, yaa family, yaa ummata jaalalaa, yaa ummata fiqirii. Waaniin isiniin jedhu hin beeku. Anumaaf jiraadha. Hedduu isin jaaladha, hedduu isin kabaja irra deebi'ee. Amma waan tana waliin haa dhooynu, akkamitti dhawamee natti hima. Yoo takki jalaan gadi facaafte hoo yookaan akkamimee natti himaa dhugaa. ወይኔ ጉድ! Oh my God! Leeyyuu leeyyuu, waan sana akkamitti dhooyna? Okay, dha'uudhaaf taak laa sedi. Wallahi dha'umtu. Dha'umti. Uy! Humna guddoo barbaachisa. Uy! Family, dha'umuu diddee kaa. Way! Oh my God. Oh my God. Oh my goodness. Oh my God. Leeyyuu leeyyuu. Ammaan tana family dhooyne wayin dhiibuu dha'een jira. Ittis baradheen jira dha'uudha. Ammaan tana kurfaan kiyya xiqqashaa tokko kurfaa kiyya kan hunda balleessitee jirti. Akkasi family, mee as keessatti gagguurradhe ammas. Wallaahi hedduu gammadee, hedduu hedduu hedduu. Firdittiin dheeraa maana umtattiin dhee maana umtaa dhugaa humnasii lala sibiila hedduu takka ulfaatti ta'uun garuu amma bareedin jira. Jaluma kana miccirta itti bareen jira. Bakka giseen 20,000 tees bam, giseen 20,000 tees nan dhawa. Akkasi family, qawwees dha'uu barree jirra. Amma kurfaa kiyya dirgimdaaraa godhee jira, dirgimdaaraa. Akkasi family, kun akkatti shut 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 shut. Akkasuma family tiyya, inshaallah family, warri subscribe kiyya 10,000 nageessan akka 100,000 miliyeena biliyeenaan akka nageessan abdiin isinirraa qaba. Wallaahi irra deebi'ee hedduu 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 takkanaaf galatoomaan isinin jaa. Hedduu isin jaaladha, hedduu isin kabaja. Obboleen kiyya warri asin nageessan hunda keessanu I love you so much isinin jaa. Inshaallah maaliin walitti deebina ni beetani? Money, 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 moneydhaan walitti deebinaa, moneydhaan walitti deebinaa isinin jaa obboleen kiyya. Akkasuma family, dhugaa hedduu isin jaaladha. Irra deebi'ee hedduu hedduu takkan isin jaaladha. Hedduu naaf galatoomaa hunda keessanuu. Akkasuma family tiyyaa, hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan turaan isinin jaa. Bye, nagaan naa tura, yeroo gaarii naaf qabaadhaa. Okay, bye bye.